السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya kabajamoo, baga nagaan dhuftan jechaadha. Qophii teenya muhaadaraa yoo darsiilee صفات عباد الرحمن jettu musalsalata taate itti dhihaadha. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، قيام الليل waan bifa gabroota Rabbii ittiin beekaman irraa dhaabbata halkaniiti. Kanas Rabbiin سبحانه وتعالى irruma deebina ayata hundee dura dursoo irraa kaane san: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Bakka tana dubbiin والذين يبيتون isaanowwan bulan لربهم ربي isaaniiti سجدا وقياما sujuudaadha dhaabbataadha ka bulan. Halkan asirraa haasoyna. Lameen san duraa yeroo dabre irraa haasoyna jirra. Ammaan tana kanarraa haasoyna. طيب، قيام الليل dhaabbata halkaniiti. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما warra halkan Rabbii jecha dhaabbataa bulan. Salaanni halkanii kun akkaan jabaadha, jabeeysa. Eega salaata fardii shananii Rabbi biratti jabaan isa. Rabbiin سبحانه وتعالى gabroottan isaa warra halkan dhaabbatan, warra salaatan faarse: كانوا قليلا من الليل ما يهجعون halkan irraa wanni isaan ciisan waa xiqqoo jee duuba. Ni dhaabbatan, ni salaatan dukkan halkanii keessa, sunnaa leyli, salaata witrii, tahajjuda, qiyaama Ramadaana, hundi isaa salaatuma halkaniiti jechuudha. Maquma salaa tokkotti kana salaatan jechuudha. Ammas Rabbiin ni faarsa ummata akkasii. Warra akkasii irraa nuufi isiniifi muslimtoota hafanis Rabbi haa taasisu. تتجافى جنوبهم عن المضاجع ni fagaatti cinaachowwan isaanii waan irra ciisinsa isaaniirra, afata isaaniirra. يدعون ربهم Rabbii isaanii ni kadhatan خوفا وطمعا kajeelaadha, sodaataadha, azaaba isaa sodaataa, jannata isaa kajeelaa, dallansuu isaa sodaataa, araarama isaa kajeelaa. يدعون ربهم Rabbii isaanii ni kadhatan, ni salaatan, du'aayii godhatan, Rabbitti waywaatan خوفا isa sodaachaa وطمعا isa kajeelaa. ومما رزقناهم ينفقون waan nu isaanii kennin irraa baafatan, karaa Rabbii keessatti kennatanii jedhu. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين lubbuun takkallee nuun beeytu waan isiif dhooyfame, waan ija isii gammachiisurra. جزاء بما كانوا يعملون galata waan isaan gaarii ka dalagaa turan tahaniif kana galata galfamanii jedha. وروى الترمذي عن عبد الله بن سلام رضي الله عنه أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يا أيها الناس، أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. عبد الله بن سلام، ربي سرها جالته، akkana jedhe: Nabiin keenya عليه الصلاة والسلام akkana jedhanii jedhe: يا أيها الناس yaa ilmaan namaa، أفشوا السلام nagaya wal keessa facaasa, salaamtaa waliin jaa, ka gabbahee ol deebi'u waliin haa jedhu, ka ganamaa guyyaa waliin dhufe waliin haa jedhu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته wal keessa heddummeessa. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ka deemu ka taa'uun haa jedhu, hedduun harka gabaabaadhaan haa jedhu. Warraa ilmaan keessan irratti hogguu ol seentan je'ani, manuma mana ta'e irraa ta'e hogguu ol seentan salaamtaa ja'a, hayyama gaafadhaa, salaamtaa ja'a. Namusi salaamtaadha hedduu. أفشوا السلام. المهم akka walii galatti salaamtaa tana facaasa, wal keessa facaasa. وأطعموا الطعام nyaata nyaachisa, rakkataa nyaachisa, beelawaa nyaachisa, kan qabne nyaachisa, keessummaa nyaachisa, nama karaa deemu nyaachisa. وصلوا بالليل والناس نيام halkan keessa ka'a salaata. Yeroo namni rafu ka'a salaata, salaata leyli, salaata tahajjuda, salaata witri isinii gala salaata. جنة ربي تدخل الجنة بسلام جنة ربي نغو مان سنتني حديث بيروتني دبتمي قربان توكو ni rafee jira hanga bari'utti osoon sossoyin akkasumatti rafaa bulee jira kanarraa hogguu nabii keenya gaafatan sallallahu alaihi wasallam dhaaka rajulun baala shayxaanu fi uzunihi sun gurbaa shayxaanni gurra isaa keessatti fincaanee jira na'uuzu billahi rabbi najaa nu haa baasu bakka birootti ammas yaa abdillah laa takun mithla fulaanin yaa abdallah akka ibaluun tahin كان يقوم الليل وتركه duraan halkan dhaabbachuu ture ammaan tana ni dhiise hin barbaachisu salaata halkanii namni hundi haa jabeessu dargaggoon haa salaatu dubartiin haa salaattu abbaan manaa haati manaa wajji haa salaatan hadiisa birootti nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam rahima allahu imra'an rabbi rahmata haa godhu namticha ka gartee jaartii isaa dammaysu halkan salaata yoo isin diddee hirribni irra injifate bishaan fuula isitti facaasu namticha qaallittiifis intalaafis rabbi rahmataa godhu tajaarsi isii dammaysitu salaata halkaniiti yoo inni didee hirribni irra injifate bishaan fuula isaatti tafacaaftu fasallayaa jamiican wal kaasanii isaan lameen inni imaama ta'e isin itti hidhatte salaata leeyli salaata halkanii wajji salaata rabbiin rahmata isaanii haa godhu jedhuuba nabii sallallahu alaihi wasallam tanaaf fadlii guddaa qaba salaata fardi irrattis uf jabeeysaadha salaata halkanii kana jabeeysaa salaatowwan naafilaa biroollee toohadha salaata kanaan ilmi namaa yoonii fi ka fardiidhaan nama duraa hir'ate kanaan itti namaa guutan jechu kanaan itti namaa guutan jechu sadarkaa ittiin argatan jannata keessatti laga nabii keenya sallallahu alaihi wasallam isaan dhaqa waa hedduutu jira jabaadha هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.